saddeettamoota fi bar sagaltamoota hiriyoonni xiyya miseensi dhaloota hiriyaan kafanni dhihaata akkam taatan warri gaafas kutaatiyyaa eeyse geeyse dhiiroo warri deemte biyyaa kan biyya jirtu hoo akkam yaa hiriyaan kafanaa jaallammin tiyyaa qubana qabaatte qubaansi qabaadhe iccitii toomara sibiraan kaayyadhe Jollummaa yaadannaan na gaafa joolleedha silleen si yaadadhe jollummaan sifaadha taphaa fi holachuu lolaa fi golachuu dhawanii ilaalachuu hijaa irraanfachuu eessa geessan silaa warri gaafa sanii waan jollummaan jenne meeqarraa gootanii gaafaniin guddadhe kan jechaa turtanii guddadhe kunootu jiruu eegaltanii Khambarnootaaf jennee jalqaba galmooynee warri waliin roodaa gurra qabnee seen gaaf guddatte jaanii haayoo nu gaafannaan yaadadhaamee deebii gaafa san deebiftan kan paayileta jettan kan doktora jennaan karoora gaafasii hagam irraa gootan gaafni guddannu san dhiiroo gana taatii moo guddanne duruu raawwanne qaraatii ati hoo kan gaafas horrojjusuutatti arra jireenyaan hoo akkami wal'aatiin jireenyi hoo dhiiroo horrojani taati warri jabaa jennaan meeqaan laafaa tahee warri laafaa jenneen meeqaa galma gahee osoonii fi arra joollummaa arganne osoonii fi arra barnoota galmoyne maal faasirreessita waan gaafa san qanne Animmoo osoonin osoo tana yaadu qalbiin tiyya osoo tana haatu booddee wannin galeen osoon tun hin taatu wanni kalee dabre hundinuu seenaadha wanni si fuulduraa dabtara duwwaadha boruun dhufuun dhiiftu jireenyi marsaadha irra barreeffanna ammallee ganaadha borus osoon je'in osoon kijibduudha borus osoon je'in osoon tun sobduudha Hiriyaatiyaaf